Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee haga jimaataatti gargara keessaa sa'a lamaaf walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti meetir baandii 19:22-25 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoodhaa raadiyoo intarneetiif saatalaayitiin Naayilsaatiin kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo akkam ooltan. Kamisa bitootessa tokko bara 2018 akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti immoo guraandhala 22 bara 2010 keessummeessaan keessanirraa ani namoo daandiiti. Kan oduu dubbisu Antuu Jubee Horaati. Mataan oduu biyyoonni adeemsa nageenyaa Sudaan kibbaa hordofan danqaatti ta'an jechuun qeeqe mootummaan biyyattii. Magaalaa Naqamtee keessatti namoota 21 raayyaa waraanaatiin rukkutamanii turan keessaa kan wallaansa olaanaadhaaf gara Finfinneetti ergamee ture ijoolleen umrii waggaa 15 du'aan boqochuusaa maatiin isaanii dubbatanii jiran. Kanneen waggoota hedduu dura firoonni isaanii jalaa dhabamaniif achi buutee isaanii barbaadaa jiran maatiileen maal jedhu. Kanneeniif kabiroodhaaf aga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffattoota keenya amma balleessa oduutiif gara tujubeetti deebina. Yuunaayitid Isteetsi, Biriiteeniif Noorweey adeemsa nageenyaa Sudaan kibbaa danqan jechuudhaan ministeerri odeeffannoo biyyattii Maayikal Mukwee qeeqanii jiran. Kaleessa Juubaa keessatti ibsa kennaniin Mukweeyin akka jedhanitti kajaarsa araaraa ijoo ta'ee waliigaltee nageenyaa bara 2015 hin milkaa'in hafe deebisee lubbuu akka toru marii sadarkaa olaanaa Finfinnee keessatti hin geggeessine jedhan. Biyyoonni isaan armaan olitti maqaadhaan kan adeemsa nageenyaa sana maallaqaan deeggaranii ajendaan adeemsa nageenyaa sunis isaaniin to'atamaa jedhan Mukeeyin Sudaan kibbaa erga muddee bara 2013 qabee walitti bu'iinsa mootummaa pireezidaant Saalvaa Kiiriif garee riphxee loltootaa gidduutti uumameen raafamaa jirti. Ajajaan waraanaa michuu hoogganaa riphxee loltootaa Sudaan kibbaa kan Riyaak Maachaar walitti bu'iinsa Kutaayee keessatti wixata uumameen ajjeefaman. Dubbii himaan riphxee loltootaa Feeliks Likaambuu Faawustiinoo akka jedhanitti ajajaan maadhee SPLA kan ganda Yaankoonyee keessatti ajjeefaman innaa humnootiin mootummaa loltoota isaanii irratti haleellaa bananitti ture jedhaniiru. Dubbii himaan waraana mootummaa Birgaadir Jeneraal Luul Ruwaay Kwaang humnoonni mootummaa qabiyyee riphxee loltootaa haleelan ka jedhu fudhatama dhabsiisuudhaan walitti bu'iinsi sun humnoota mormitoota naannoo sana keessa sosso'an gidduutti uumame mootummaan harka keessaan qabu jechuun haalan. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Pireezidaant Doonaald Tiraamp irra deebi'uudhaan seera tumtoonni dhukaasa mana barnootaa keessaa ittisuuf kan gargaaru seera qawwee qabachuu to'atu akka raggaasifamu gaafatan. Tiraamp dhimma isaa keessa deebi'anii ilaaluudhaan har'a ergaa Tiwiitarii kan ergan seera tumtoota waliin dhimma cimaa kan guyyootii lama Waayit Haawusitti erga marii irratti geggeessanii booda. Yaadi hedduun gaarii kaanis gaarii hin ta'in marii gam lamaanii kan mana barnootaa bakka amansiisaa godhu laalchise kaleessa Waayit Haawus keessatti mari'annee jirraa jedhan pireezidaant Tiraamp. Seenaa nama qawwee bitachuu danda'uu qorachuun illee dhimma isa ijoodha jedhaniiru. Haasaa pireezidaantii Raashaa Vilaadimir Puutiin Mooskoon meeshaa niwukilaraa haaraa kan manni addunyaa kamiinuu dha'uu danda'uuf mormitoota biyyoota alaa kamiinuu dhaabsifamuu hin dandeenye yaalte jechuun dhageessisan seera tumtoonni Yuunaayitid Isteetsi qeeqanii jiran. Haasaa waggaa biyya isaaniif har'aa dhageessisaniin Puutiin waa'ee injifannoo gama teeknooloojiin biyyi isaanii argatteef waraana Raashaa addunyaa irratti isa beeksisuu dubbatan. Riippaabilikaantichi kutaa Noorz Kaarolaayinaa Toom Tiilis VOA'f akka ibsanitti Mr. Puutiniin akkuma nama ajjeesuu yookaan yakkamaa tokkottan ilaalaa jedhan. Innaa waa jedhan namoonni kun tarii sobuu danda'u garuu of eeggannoon ilaaluun gaariidha jedhaniiru. Siiriyaa keessatti lola dhaabinsa guyyaa 30 hojiirra akka oolu gochuuf tokkummaan mootummoota abdiin kutatuu jechuudhaan Siiriyaatti jira tokkummaa mootummoota akka ta'an Stefan de Misturaa beeksisan. De Misturaa Jeenevaa keessatti har'a ibsa kennaniin humnootiin deeggartoota mootummaaf mormitoota siiviilotaaf
keessumaa naannoo riphxee loltootaan to'atamee jiru Gwaataaf gargaarsi akka seenu lola dhaabuu qabu jedhaniiru. Golli nagaa eegumsaa sanbata darbe wixnee baaseen baatii tokkoof dubbiif wal barbaaduun akka dhaabatu gargaarsi akka dhaqqabuuf namoonni akkaan dhukkubsataniif madaa'an Gootaa gama bahaa keessaa akka baafaman gaafatee jira. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Kadhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kadabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Manni murtii olaanaa federaalaa dhaddacha afuraffaan kaleessa dhimma hidhamtoota 5 galmee obbo Pilaatiin Yoonaas Gurratti himatamanii ilaaluu isaatiif murtiilee haga tokko mirga himatamtootaa eegsisu dabarsuusaa abukaatoon isaanii obbo Milkiyaas Bulchaa raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsanii jiran. Arran Finfinneetti bilbiluudhaan naasofsiisee waa'ee oolmaa manicha murtii kaleessaa sana akkana jechuudhaan ibsan obbo Milkiyaas. Kaleessa mana murtiitti galmee obbo Pilaatiin Yoonaas jalatti kan namoonni 5 himataman galmeen kan bulee ragaa dhaga'uuf ture. Achi manni murtii olaanaan federaalaa kan dhaddacha arfaffaa jedhamu galmee isaanii ragaa isaanii dhaga'uuf beellamee ture. Asumaan ragaan abbaan alangaa waan inni aannee fi mirgi ragaa dhiyeeffachuu abbaa alangaa akka bira darbamu ta'ee murtiidhaaf beellamamee jira jechuudha. Eenyu fa'i obbo Pilaatiin Yoonaas faa kun? Himatamaa tokkoffaan Pilaatiin Yoonaas jedhama. Himatamaa lammaffaan Saaliyaa Museen. Himatamaa sadaffaan Ittaanaa Ajajaa 10 Darajjee Dhaaba. Himatamaa arfaffaan Ittaanaa Ajajaa 10 Faqqadee Waariyoo fi himatamaa shanaffaan Bakirii Abdallaa jedhamu. Galmee kanarratti namoota 5 kan himatamee jiru. Maaliin himataman? Seera farra shororkeessummaa kan labsii lakkoofsa 652 bara 2001 bahe akka lakkoofsa Itoophiyaatti keeyyata 4 jalatti shororkeessummaatiif qophaa'uu, kakaasuu, namoota ijaaruu, karoorfachuudhaaf balaa shororkeessummaa geessisuudhaaf yaalii godhan kan jedhuun keewwata 4 labsicha jalatti kan himatamu. Yoom eessattidha kun kan isaan godhan? Gochichi kan ibsu Oromiyaa keessatti bakka adda addaatti jedha. Bakki qabatamaan hin jiru garuu Feesbuukiidhaaf, Tiwiitariidhaan, Vaayibariidhaan akkasumas bilbilaan qaama biyya alaa jiru wajjiniin quunnamtii gootanii ergama garee shororkeessummaarraa fudhatanii balaa kana geessisuuf qophooftan kan jedhu malee bakka qabatamaa tokkotti wanti ta'e tokko hin jiru himata sanarra. Himatamtoonni kun amma mana hidhaa kami kan isaan jiran? Qilimxoo keessa jiru hundumti isaaniiyyuu yeroo hundumaa achitti deemnee maamila keenya sana arganna. Yoomi kan isaan qabamanii hidhaman? Amma erga qabamanii waggaa tokkorra darbee jira. Dura ji'a 4 maayikalaawwii turanii achii kaaneeti kan isaan hordofaa turre. Eega maayikalaawwii kanatti qorannoo dheeraa irratti geggeeffame booddee himanni irratti saaqamee gara mana hidhaa Qilimxootti dabarfaman. Ragaan irratti dhiyaate hundumtinuu ragaa eega isaan maayikalaawwii galanii funaanamedha. Akka maamilli keenya hundumtuu nutti himanitti ragaan dhiyaate kan qaama nageenyaa fi karaa poolisiitiin dhiyaate. Fedhii isaaniitiin alatti dirqisiifamanii yookaan reebamanii akka isaan yaada sana kennan yoo mana murtiitti geeffaman illee yoo achi addeebi'an yaada isaanii kan jijjiiran yoo ta'e reebicha wal fakkaataan akka irratti raawwatu dirqiidhaan akka ragaa sun irraa fuudhamee waanuma ofii isaaniitiin godhinillee akka amanan kan nutti himanii reebicha akkaan hamaa ta'etu achi keessatti irratti raawwatamaa ture. Iyyannaa kana mana murtiitti dhiyeessan moo akkamitti bartansin? Nutti himatanii jiru. Dura ragaan namaa dhiyaataa dhumarratti ragaa barreeffamaa abbaan alangaa dhiyeeffate kanarratti immoo akka seera deemsa falmii kan yakkaatiin keewwata 446 jedhamuun ragaa irratti dhiyaate kun hundi ulaagaa seeraa waan hin guunneef hin mormina jennee iyyannee jirraa. Ragaa dirqisiifamanii isaanirraa fudhatamee fi ragaa osoo manni murtiin ajajiin qaamni nageenyaa ka biyyoolessaa jechuun beeraawwi deemnati kan jennu kun ragaan isaanirraa dhiyaate hundumtuu ulaagaa seeraa waan hin guunne mormii barreeffamaan akka qopheessinee galchinuuf mana murtii ayyamsiifnee beellama nuu kennanii jiru jechuudha. Kun kaleessa sinii fayyamame? Eeyyeen. Gama biraatiin kaleessa kan nuu fayyamame tokko abbaan alangaa eega ji'a 8 himatamtoota kanarratti himata dhiyeessee yakka kanatu godhaniin arge jedhee ragaa ijaa fi ragaa sadarkaa dhiyeeffatee ture. Ragaan sadarkaa dhiyaatu malee ragaa ijaa dhiyeeffachuu hin dandeenye. Beellama ji'aan beellamamu yeroo 3 eega carraan kennameefi booddee kaleessas poolisiin jara kana dhiyeeffachuu hin danda'u. Beellamni biraan naaf kennamu jennaan. Nutis himatamtoonni kun mirgi walabummaan isaanii sarbamee mana hidhaa keessa bakka jiranitti mootummaan ifaajii barbaachisaa godhee jara kana irratti ragaa yoo qabaate irratti dhiyeeffachuu qaba malee
nama mana hidhaa kaanii ragaan sitti barbaaddadha jedhanii yeroo hin murtoofne hamma kana tursuun mirga namoomaa isaanii irratti dhiibbaa waan qabuuf gaaffiin abbaa alangaa akka kufaa ta'u gaafanne manni murtiillee kaleessa nuuf fayyamee jira. Ragaan kallattiin jara kanarratti dhiyaatu dhaga'amuu akka hin dandeenye manni murtii jal murtii murteessee jira jechuudha. Mee waa'ee seenaa namoota kanaattan deebi'a. Namoota galmee obbo Pilaatiin Yoonaasii guurra jiran kana namoota akkamiiti namoonni kun utuu hin hidhamiin dura maalitti bobba'anii hojjetu? Ani egaa akka ogeessa seeraa tokkotti utuu hin hidhamiin dura nama waliin beennu erga himanni irratti dhiyaateeti kan maamila keenya wajjiniin karaa firoota isaanii wal quunnamuu dandeenye. Akka maamilli keenya nutti manitti obbo Pilaatiin Yoonaas kan jedhaman kun nama naannoo Finfinnee kan jiraatanii fi NGO yookiin dhaabbata gargaarsaa kan ijoollee daa'imni keessatti gargaaraman namni harka qalleeyyii namoonni dhukkubsatoon kan keessatti gargaaraman dhaabbata akkasii akka hundeessee fi hundeessaa fi hojii geggeessaa dhaabbatichaa akka ture nama baay'ee akka gargaaraa turedha kan natti himani. Mucaan himatamaa lammaffaan Saadaam Huseen jedhamu tokkosi nama humna isaatiin jiraatu naannoo magaalaa Buraayyuu keessa kan jiraatu akka dallaalaatti namoota bitanii gurguran walitti fidee nama jiraatu. Warri hafan dura hojii isaanii beeku himanni irratti dhiyaate garuu Eertiraatti waggaa 10 dura ajajaa waraanaa Kamaan Galchuutiin hoogganamu isaaniin fudhatee akka deemedha. Isaan gara deeman hin beekan turani ajajaa waraanaa isaaniitu fudhatee deeme amma deebi'anii jiruuf jireenya keenya geggeeffachuudhaaf gara biyyaa deebinee yommuu galletti kan qabamne jedhu isaanillee. Tole abukaatoo seeraa obbo Milkiyaas Bulchaa ibsanaa kennitaniif guddaan si galatoomsan. Hayyee isinis ulfaadha baay'ee galatooma. Kadhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kadabruu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Godinaa Wallagga Bahaa magaalaa Naqamtee keessatti wixataaf kibxata dabre kana namoonni 21 raayyaa ittisa mootummaa Itiyoophiyaatiin rukkutamuu isaanii maddeen hospitaala Naqamtee raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsuun isaanii ni yaadatama. Akka maddeen kun jedhanitti namoonni madaawan garii rasaasaan harka caalaan immoo ulee yookaan dullaadhaan tumamaniiti. Kanneen rasaasaan dhawaman keessaa tokko utoo hospitaalichi hanga'iin du'uusaa fi kabiraan immoo wallaansa sadarkaa olaanaatiif gara Finfinneetti ergamuusaa kan maddeen hospitaalichaa nuuf ibsanis gabaasnee turre. Kan wallaansaaf gara Finfinneetti ergamee ture ijoolleen umrii waggaa 15 Obsaa Indaalee Fufaa Kaleessa jechuun roobii guraandhala 28 bara 2018 du'aan boqochuusaa maatiin isaanii arra nuuf ibsanii jiru. Abbaansaa obbo Indaalee Fufaa yeroo adda addaatti kan qabamanii hidhaa turan ta'uu isaaniitii fi isa dhumaa fulbaana dabre kana hiikamuu isaanii dubbatu. Hidhamuu isaanii dura maal akka hojjetan ibsuudhaan kan isaan jalqaban jaallannetu dubbise. Ani hojii hafuuraadha kan hin hojjedhu. Ani amantii waldaa kiristaanaa jechuudha. Qabamuun keessan Naqamtee irraa ture? Naqamtee irra miti walgahii hafuuraatiin Finfinneetti qabamne. Isa duraa hoo mee natti maattamitti qabamtan? Inni duraallee 2006 amma 2008. Ibsuudhaaf hin ulfaata haala yeroo wajjin hin adeemu. Tole. Maaliif ammallee gita bittaa jalan jira waan ta'eef isa kana ibsuun ni ulfaata. Gaafa biraa garuu isa Qiliintoos, isa Qaallittiis, isa Zuwaayis ibsan hima. Inni amma yeroo dhiyoo 2009 guutuudha inni amma. Himannaan isin irratti dhiyaate maal ture isa dhuma kana? Shororkeessaa. Galmee eenyu faarra turtan? Galmee Daani'eel Tamadaafaa. Achi booddee yeroo qabamtan eessa kan isin geessan? Maayikalaawii keessa yaa'u 9. Achiin booda na dhukkubee balaa narra ga'ee ture achuma keessatti isa amma dubbachuun barbaadu. Sababa balaa sanaan hospitaalan ture. Maal keessantu miidhame? Aleellaadhaanitu buuffaa koo kanarra rukutameeni marrummaanni koo gadi ba'ee ingunaal herniyaa wanta jedhamuun baqaqsanii yaaluun naa ta'e achi deebi'een utuman hin turin immoo dhiibbaa dhiigaa na qabate. Sababa dhiibbaa dhiigaa kanaan immoo akka tasaa nan kufee qaamni koo garri mirgaa illaamsha'e. Kanaan utuma hospitaala jiruun ba'ee jechuudha. Egaa hiikamtanii ammamam? Olmutti fulbaana keessadha. 5 akkas. Ijoollee warra Naqamtee keessatti rukutaman keessaa tokko mucaa keessanii jedhan. Mucaa koo hangafa. Obsaa Indaalee Fufaa. Umriin isaa meeqa Obsaan? 15 barataa kutaa 7. Gaafa inni rukutame sana eessa akka ture beektu? Naannoo sa'a 10 wayii ana biraa ba'ee hiriyaa qaba boordii iddoo jedhamu.
Iddoo kana dhaquu isaan beeka hiriyaasaa sana bira yeroo hundumaa yeroo marra dhaqa waan ta'eef achi dhukaasan dhaga'e gaafa isaan maqaa isaa waamanii yaa guddaan rukutame jechaa dhigan dhaga'een anis nan ba'ee kanuma gaa haalli itti baruu danda'e jechuudha. Sana booda fuutanii mana kiimii dhaqxammoo? Ijoollee fuudhee kiimika galche dura achitti qaqqabe'ani. Achiin booda dhiigi dhaabbachuu dinnaan gara hospitaala referaalaa Naqamteetti rifeerii godhan. Hospitaalli referaalaa Naqamtees wanta sana to'achuu hin dandeenye gara bilaak laayiniitti barreesse rifeerii Finfinneetti jechuudha. Buleedhuma isaa Finfinnee dhumne. Maal isaarra rukutame obsaan? Luka isaarra rukutame, luka isaa mirgaa. Rasaasaan rukutame? Rasaasaan rukutame. Ijoolleen gaafa inni rukutamu argan maal dubbatan? Akkamitti rukutame jedhu? Anaafillee egaa wanta ijaan hin argin dubbachuun narraa hin barbaachisu. Ijoolleedhuma wajjinitu karaarra deemu, karaa lammaffaarra. Qaamni kana irratti immoo dudduubaan adeemeedhuma rasaasa irratti roobse ripheedhaan karaa lammaffaa irratti jechuudha. Ijoolleedhuma darban rasaasa irratti roobse jechuudha. Malee hiriirri hin turre, mormiin hin turre. Isa kana haalli biyyattiin keessa jirtu waanuma beekamaadha addunyaa irratti. Hin jiru jechuu hin danda'u garuu ani bahee ija koon hin argine erguma galee nagaan ta'ee mallee ijoollee baatee makiinaa keessa nagaa amma har'umallee jechuudha. Namoonni isaa wajjin turan rukutamaniiru? Kan rukutame kan biroon jira harka isaarra rukutame. Haa ta'uuti garuu kuni wanta bira darbinu miti. Uummanni addunyaa nu beekuu qabaa. Mootummoonni dhimma ilaalu nu beekuu qabu. Biyya keenya keessa nuti gita bitaa gurraacha jala jirra waan ta'eef inni kun handarlaayin wanta dhoksaa hin qabu. Bitaa kana kan rukute qaama mootummaa, hidhattoota mootummaa, raayyaa ittisa biyyaa ta'uusaa namoonni ijaan argan ifatti dubbatu waan ta'eef wanta dhoksinee bira darbinu hin qabnu darbeera yeroo waa dhoksinu. Rasaasi keessaa ba'eera mucaan egaa Finfinnee fidanii. Gaafa finne bulchanii kaleessa galgala rasaasicha baasuudhaaf kutaa baqaqsanii yaaluu galchuuf utuu jedhaniitu lubbuun dabarte. Maaliif dhiiga dhumeera waan ta'eef isa sanattis hamma godhanitti mucaa lubbuun dabarte. Lubbuun dabarte. Isin ituunni of beekuu arguudhaaf carraa argattaniittu? Eeyyee. Amma kaleessa sa'aatii 10 iyyuu of beeka ture. Of beeka ture. Hinaasaa ture. Maal siniin jedhe? Waa yaadattan qabdu? Garuu kun illee rakkisaadha. Akkuma abbaatti waan siniin jedhe. Egaa waan hundumtuu ankoo isa dhumaati garuu asirratti dhaabbachuu hin qabdanii isa jedhu kanuma kana naan jedheera. Egaa amma isin ofii keessanidhaa dhaaba'uun gammachuu amma tokko mucaan keessan immoo akkasittiin du'uun gadda kan biraa iddoo kana dhaabattanii maal yaaddu? Ilaalee jaallanni. Mucaan kun kan kiyya kan dhuunfaa koo miti. Mucichi kan uummata bifa bittaa jala jiru maraatiin adda ba'uunsaa na gaddisiisus garuu immoo tokkoon uummata biyya kanaa yeroonsaa yeroo ga'u baagumaachuun waanuma irra jiru waan ta'eef isaan hidhaadhaan dabarte mucaan koo immoo wareegama lubbuu itti gumaache waan ta'eef gadduus galanni isaa bilisummaa dhabeen darbe. Tole amma singaa hojjetaa wangeelaan ture jettan hojjetaan wangeelaa amman beekuutti mindaa dhaabbataa hin qabu. Yeroo sana haati warraa keessan ijoollee keessan lamaan maaliin gaggeessaa turan? Haati warraa koo hanga har'aatti bulliitii keessa teessee kasara gurgurtee birrii 10 irraa xumuriin argamu hojjetteetu daa'ima kana guddifte hanga ammaatti. Ani mindaas isheedhuma kan ijoollee kana guddise durgoo geejjibaaf naaf kennamtu muraasa haa taatu waggaa keessatti si'a tokko si'a lamas kan ishee deeggarurraa kan hafe kan nu jiraachisu isheedha. Mana kiraayii keessa jiraattu? Marii koo fixuufiin jedha waan jechuu barbaadda yoo jiraate. Wanni kun akkuma kanaan bara baraan itti fufa taanaan dubbiinsaa gaarii ta'u waan ta'eef uummanni Itoophiyaa keessa jiraatu waa'ee Oromoo, waa'ee Guraagee, waa'ee Amaaraatu hin ta'in gita bittaa kana ofirraa fonqolchuuf yoomiyyuu qabsoo finiinsuu qaba jedhuun qaba.
Obbo Ndaala Fufaa gadda guddaa keessa jirtan keessaa ol jettanii na dubbisuu keessaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatooma maatiif fira hundumaaf immoo jajjabina hawwina. Atis galatoomii ergaan keessan nu jajjabeessaa sinillee jabaadhaa waaqayyo jechuun barbaada. Kadhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kadabruu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromootii gara qophiittaa nutti ceena. Lammiilee Oromoo bakka buuteen isaanii dhabame maatiin isaanii agammaatti akka barbaadaa jiran raadiyoo sagalee Ameerikaa VOA'f ibsanii jiru. Keessumaa bara mootummaa ce'umsaa Itiyoophiyaa ka jalqabaa bara 1990moota keessa humnoota mootummaa Itiyoophiyaatiin qabaman achi buuteen isaanii kadhabame achi buutee isaanii argachuuf jecha nama gaafatan dhabanii kan rakkataa jiran ta'uu dubbatu maatiileen kun. Obbo Baqqalaa Abbabaa bara 1997 kadhabaman yoo ta'u mucaan isaanii Alamtsaahee Baqqalaa achi buutee abbaa ishee baruudhaaf bakka hedduutti iyyattee qaama mootummaarraas ta'e dhaabota mootummaadhaaf hin hojjennerraa birmannaa argachuu akka hin danda'in dubbattee jirti. Bara 1993 irraa jalqabee agammaatti kadhabamanii jiran miseensi koree giddu galeessaa Abaawoo duraanii obbo Nadhii Gammadaas kanneen keessaa tokko. Obboleessi isaanii obbo Xahaa Usmaan yeroo adda addaatti yeroo bakka inni bu'e qorachuudhaaf yaalanitti humnoota mootummaatiin ka doorsisaman ta'uu dubbatanii jiru. Tokkummaa mootummootaatti Koomishinarri Olaanaan mirga dhala namaa gabaasaasaa ka bara 1996 keessatti bara 1991 irraa jalqabee aga bara 1994tti lammiileen Itiyoophiyaa 102 ta'an dhabamanii achi buuteen isaanii akka hin beekamne eeruudhaan mootummaan Itiyoophiyaa garuu namoota eessa buuteen isaanii dhabame kana ilaalchisee akka deebii quubsaan kenniin eeree jira. Dhaabbata Amnesty Internationalitti qorataa dhimma Itiyoophiyaa ka ta'an obbo Fissaa Taklee immoo maatiiwwan kun utuu abdiin kutatiin firoottan isaanii kana iyyaafachuu itti fufanii jiran jechuudhaan hubachiisan. Galmoo Daawwituu Naayiroobii irraa gabaase. Hiree uummata Oromoo kan murteessu uummata Oromooti malee anatu sii beekaa karaa kana deemtu malee kan nuun jedhuu fi kan afaan qawweetiin nu doorsoo jiraatu uummanni keenya fudhachuuf qophii miti jechuudha. Kan amma dhageessan miseensa koree jiddu galeessa Abaawoo duraanii ka turan obbo Nadhii yookaan immoo Qaasim Haji Usmaani. Obbo Nadhiin dhalooteen Shawaa Bahaa Dugdaa yoo ta'an erga bara 1993 humnoota tika mootummaan Arsii bakka Innasakoo jedhamutti qabamanii haga yoonaa bakki isaan jiran hin beekamu. Abbaa fi haati isaanii yeroo hedduu bakka buutee isaanii iyyaafatanuus utuu hin milkaa'iniif lameenuu addunyaa kanarraa darbaniiru. Obboleessi isaanii obbo Xahaa Usmaan waa'ee dhabamanii hafuu obboleessa isaanii kana yoo dubbatan. Akka nama karaa isaa dhuunfanii akkana irratti kan barbaadnu namoonni waa gaafannaa akkana jennu yaa'inni kan kaan inni marsan bakka lubbuu keenya bakka ofiilee fi oolchi maal goon bakka itti dhiifan jedhamee nu gaafan. Hidhaan bar mana murtii yoo kana nam tokko hidhaan hojjechuu hin dandeessu. Firriin gaafatan siinqii kennaaf. Abukaatoo bitaa fi ni qarqara. Kana maal jechuu dandeessanii? Maatiin jaarsillee odumaa jira waggaa kudhan kun bara 98 akka lakkoofsa bashaatiitti deemu. Bartilleen waggaa lamaaf homaa kun erga duute maayinaa isaa argisiisaa ijoollee gaafa akka argetti hundumaa kana guddachiisiillee qabeetti galtu maal godhan. Obbo Xahansichi obboleessa kiyya lubbuun arguu baadhus dhumni isaa maal akka ta'e baruuf haga danda'e nan iyyaafadhaa jedhu. Keessumaa yeroo mootummaa ce'umsaa lammiileen Oromoo hedduun siyaasaan wal qabatee bakka buuteen isaan dhabame hedduudha. Ashannaa fi Dureessoo dhalataa Oromoo ganna 8 hidhamee amma baqatee Keeniyaa jiraatudha. Innis bakka dhaloota isaa Ambootti namootni humnoota mootummaan butamanii haga har'a achi buuteen isaanii hin beekamne baay'ee ta'uu dubbata. Gaamma tokkoffaa kan hin beeku Baqqalaa Abbabaati. Inni bara 1997 jalqaba irratti natti fakkaata kan inni butame amma yoonaatti achi buuteen isaa hin beekamne faamiliin maatiin isaanillee barbaadanii tuma dhabanii tokko isaa kan dhibii Baqqalaa Maaddeessaa nama jedhamu innillee baruma 97 gara ji'a saglaffaa natti fakkaata dhalootaan naannoo Ambooti sababuma adda bilisummaa Oromootiin miseensa ta'uu shakkamuurraa kan ka'e qabanii ukkaamsanii amma yoonaatti bakkeen inni jiru hin beekamu jechuudha. Mucaa Kaasuu Simee kan jedhamu 1996 keessa
naannoodhuma Ambootti butamee innis bakka inni jiru hin beekamu. Kan biraa gurbaa Girmaa Dabalaa kan jedhamu tokkolleen akkasumatti butamee bakka inni jiru hin beekamu. Kan biraa immoo baadiyyaadhuma Amboo kana keessa Solbee Gaattira lafa jedhamu jira gara Waddeessaatti naannoo sana mucaa Alamuu Sooree jedhamuun illee butamee amma yoona bakka buuteen isaa hin beekamu. Alamaayyoo Dhugumaa nama jedhamu Wallagga Bahaatti dhalootaanii garuu Finfinneetti ukkaamame ammallee weellisaa Jireenyaa Ayyaana nama jedhamu. Isaan kun illee warra kana waliin ukkaamamanii warra dhabamanidha. Hawaasni amma ukkaamamuu isaanii irraan kan ka'e waa'ee warra kanaa wanti beekamu tokko hin jiru. Mana murtiitti inni aannee dhoksaadhaan qabamanii harma kanarraan kan ka'an namoota ciccimoo xiqqoo quuqama oromummaa isaaniiti. Quuqama qabanii kan isaan ukkaamsanii fudhatan. Namoota kanneen amma maqaa dha'aman keessaa obbo Baqqalaa Abbabaasaan tokko. Obbo Baqqalaan jiraataa magaalaa Amboo fi abbaa maatiiti. Mucaan isaanii amma baqannaadhaan as Keeniyaa jiraattuuf VOA'f akka himtetti abbaa ishee barbaacha manneetiidhaa garaagaraarra deemtee iyyaafattus argachuu hin dandeenye. Erga abbaan ishee butamanii fi humnootiin mootummaa dhiibbaa nurraan ga'aa jiru jetti. Ajaa'iba firrillee nufu bara. Firriin nufu nuti firatti hin buunu, hin dubbisnu, bakka yoo dubbisne inni hojii qabuun sodaata, firriin sodaata, hin qabama. Firri tokko amma Finfinneerra dhufe nu gaafachuudhuma dhufe darbee deema gara malkaa dhagaa kana keessa gudar darbee jechuudha. Inni nu bira qubatee darbee deemuuf kan shaantaasaa qabatee seene duukaasa. Nama kana duuka mana. Eessaa dhuftee maal kootu qabanii namichi watwaatee kaardii isaallee baasee isaan bira gootii ani karaa deemaa as goree darbuu kan dhufe maal jedhee namichi watwaatee ta'uudhaasa baasee kenne waa meeqaan deeme. Kanaafuu namnu baay'ee nutti nufu nutillee baay'ee konfidensii hin qabnu. Bakka maal jireenya maal jedhee sitti akka malee badaa. Isuma qabanii ofii isaaniitii irra taa'anii jiran kana. Kana abaa'uudhaaf dallaa keessatti mana ijaaree isaan tas qubataa hin dhufu sin keessa taa'anii akkas nu godhu sinidha. Bakka yoo barbaadan halkan yoo barbaadan guyyaa barbaadan maaltu gaafata wanni waraqaa warra farda beetillee hojjetteen sitti kolfanii rukutan bakki isaa ture baay'aadha ko amma bukkeeshii sadafiidhaan kan yeroo sana rukutan amma miidhama qabdi. Ijoolleen mucaan inni obboleessa kiyyaa torbaa meeqaaf ukkaamsanirra ta'anii amma yoonaan qabbanaa samalee qaba. Alamtsaa'ii dabalataanis erga abbaan ishee ukkaanfamanii maatiin isaanii karaa hedduu akka miidhaman carraan hojii dorgomuullee yeroo hedduu akka obbolaa irratti cufamu ta'eeraa jetti. Dhimma namoota siyaasaan wal qabatee achi buuteen isaanii dhabame kana dhaabbata Amnesty Internationalitti qo'ataa dhimma Itoophiyaa akka ta'an obbo Fissaa Takaleef kaaseen ture. Isaanis yoo deebisan waajjirri isaanii galmee namootan kana akka harkaan qabne dubbatanii maatiin namootni jalaa ukkaanfamanii kun garuu hordoffii isaanii akka hin dhiisne hubachiisani. Gamtaa mootummootaatti Komishinarri qabiinsi mirga namummaa dhimma namoota kanaa hordofaa kan jiru yoo ta'u gabaasa isaa bara 1996tiinis Itoophiyaa keessatti siyaasaan wal qabatee namootni 100 ol haga yoonaa eessa buuteen isaanii akka wallaalame himee jira. Akka gabaasa dhaabbatichaattis namootni butaman kunneen hedduun isaanii naannoo Oromiyaa fi Somaalee irraa iyyuudha. Dhiyeenyattis miseensonni paartilee mormituu biyyattii keessa jiran miseensota isaanii hedduurra sodaachisii fi hidhaan akkasumas reebichi qaamaa irra dhaqqabaa jiraachuu yeroo adda addaa ibsa saba himaaleef kennan keessatti ni kaasu. Mootummaan Itoophiyaa garuu waa'ee namootan kanaa gaaffii gamtaan mootummootaa isa gaafateef haga yoonaa deebii hin kennin jira. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit, Naayiroobii. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a lamaa walakkaa jalqabee hanga sa'a sadiitti sagantaa dabarsu kanumaan raawwata dhaggeeffatoota keenya